Janaazaa Ansaaraa nama Ansaaraa irraa ka ta'e jechuudha. Kan ummata Madiinaa irraa ta'e jechuudha. Faana deeme Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Waggaa deemanii dhaqanii hattaa idhaa dana shafiira alqabir moggaa qabrii ga'e Nabiin alayhi salaatu wassalaam ta'uu deemuu qabrii bira ga'e. Waggaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka qabriitiin janaazaa kana ga'u lahdiin ka jedhamu kun milissaan jedhanii lahdii jedhanii ka gadi qotanii kaanii jala achi qotan kana hin qulqulloofne hin xumuramne janaazaan lafa kaaniitu qabrii kana sirreessuu jiranii sahaabonni jechuudha. Moggaa hawlii rasuula rabbii moggaa rasuula rabbii namoonni sahaabonni hedduun isaanii waliin jiranii nabiin alayhi salaatu wassalaam fajalasa ni taa'e jechuudha afaan qabrii kanarra taa'ee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Asaa ulee wayitiin lafa wawwaraanee lafa tuttumateetu fabaka ni boo'e nabiin alayhi salaatu wassalaam. Jennaan sahaabonni rasuula rabbii maadha yubkiika yaa rasuulallah maa si boosisa yaa rasuula rabbii jedhaniin. Jedhanii gaafannaani nabiin alayhi salaatu wassalaam istaciddu limithli haadha al-yawm jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Qophaawa fakkaataa guyyaa namticha ansaaraa kana isinirra ganaa dhufuu deemtu saniif qophaayaa jedheen sahaabota rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam. Mimmaan dhangalaasaatu iyyuu istacidduu limithli haadha al-yawm jedheen. Fakkii guyyaa akka arraa kana isin tokkoon tokkoon keenyarra ganaa dhufuu deemtuufi qophaayaa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Qophii godhaa of gattaniin taa'inaati dingatuman nama dhuftiiti qophaa'a jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Asirratti nabiin alayhi salaatu wassalaami akka malee waa'in qabrii kun nabii yaachisuudha alayhi salaatu wassalaam. Nabii mimmaan isaa dhangalaasuun afaan qabrii kanarra taa'eetu mimmaan isaa dhangalaasuun otoo rabbiin isaaf araarama godhee jiru osoo isaaf daara duniyaa kanarra walal aakhiratu khayrun laka minal uula. Duniyaa kanarra isa aakhiraatti ol sii kaayame caala osoo rabbiin jedhee isa gammachiisee jiru osoo ibaadaa tokkorraa gabaabbatee hin jirre ka halkan guutuu dhaabbataa bulu hattaa tatafaqqara qadamaa haga koomeen isaa dhodhootu haga irphi isaa dhodhootu Sanumaa waliin osoo Rabbiin qad taqaddama innaa fatahnaa laka fathan mubiina liyaghfira laka Allah maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Dhanbii keessa darbeef isa ganaa dhufullee sii dhiisetuma Rabbiin jedheefii jiru Nabiin alayhi salaatu wasalaam amrii aakhiraa kanarraa amrii qabrii kanarraa obsa dhabe mimmaan isaa dhangalaaseetuyyi ista'idduu limithli haadha al-yawm qophaa'a fakkaataa guyyattii arra nama kanarra dhufee namni kun duraan akkuma keessan dachiirra nama deemuudha nama maqaa qabuudha har'a garuu maqaan isaa duniyaatti hafe duniyaa irratti hafe maqaan manni as jiru janaazaa jedhanii itti jijjiiran janaazaa huccuun isaa duraanii sun kan inni uffatee nama keessa ittiin deemu meeshaan isaa hundi duniyaa irratti hafee huccuu biraa huccuu biraa huccuu janaazaa kafana jedhan kafanaan isa barbaadani har'a. Kan inni duraan ofiif of dhiqatu ofiif of wodu'atu ofiif of danda'atu hunda har'a qaamni isaa hundi of dadhabee qaamni namaa ol qabee gad isa qabu ta'e jechuudha yaa jara keenya. Anaaf isin yaa bareeda yaa magaala yaa gurraacha yaa fokkisa hin jettu duuti gaafa dhufte ajalli gaafa dhufte idhaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun ati hin bareeddaam gana bultii jaarratta namaan hin jettu yaa jara keenya ati ammallee dubra lakki ganaa ilmaan deessaa ganaa heerumtee bultii laa hin jettu ati shabaaba ammallee quwwaa qabda ammallee maal yoom duugeesse hin jettu Osuma jaarsi taa'u shabaabni du'a. Osuma immoo dhiirti taa'u shamarran. Osuma manguddoon hayyawwan hawwan ta'an immoo akkana jiruun akira hunda namaatiifuu ifaadha jechuudha. Laakiin ammallee ganaan jira ofiin jechuu hin dandeenyu. Kanaaf nabiin qophaawaatii taahaa jedhe. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni ittiin aakhiraaf qophaa'an immoo sodaa Rabbiiti. Kuma aayaa hedduu keessatti Rabbiin yaa ayyuhannaas ittaquu rabbakum yaa ilma namaa sodaadhaa Rabbii keessan waqshaw sodaadhaa sodaatinsa sodaadhaa yawman laa yajzii waalidun an waladihi walaa mawluudun huwa jaazin an waalidihi shay'a inna wa'ada Allaahi haqq falaa tagurrannakum alhayaatu dunya walaa yagurrannakum billaahi algharuur. Guyyaa abbaan ilmaaf waa godhuu hin dandeenye san sodaadha. Sodaatinsa guyyaa ilmillee abbaaf waa godhuu hin dandeenye. Guyyaa namni tokko nama tokko irraa mata bitata. Nama tokko irraa bakka bu'ee anatu irraa baata. jechuu hin dandeenye san guyyaa akkasii saniin sodaadhaa guyyaa san irraa sodaadhaa nu nu seerata rabbiin keenya. Wakhshaw yawman laa yajzii waalidun an waladihi walaa mawluudun huwa jaazin an waalida inna wa'ada Allaahi haqq. Baallamni rabbii keetii haqa jedhe rabbiin ofumaaf jedhee bar. Baallamni rabbii keetii guyyaan baallamaa sun aguma geessuu malee baallamni rabbii keetii achin siqxuu asin siqxuu laa yasta'akhiruuna saa'a. Laa yasta'akhiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun. Achillee hin butamtu asillee hin butamtu. Inna wa'ada Allaahi haq. Falaa taghurrannakum alhayaatu dunya. Jiruun biyya duniyaa kun faayamsi isii, bareedinni isii, faashinni, miidiyaan adda addaa sin dagin jedha. Akka yeroo keenya ammaa kanatti miidiyaadhaan dagamna, waa'ifaadhaan dagamna, intarneetaan dagamna, wanni hundi tole wani nafsii nafsiin barbaaddu wal ga'eera irra. Shahawaa fedhii adda addaatiin, jaalala adda addaatiin hedduun keenya dagamne aakhiraa daganne, zikirii rabbii daganne, zikirii rabbii irraa daganne, sadaqatuu irraa, zakka'atuu irraa, hajja'atuu irraa daganne, aakhiraadhaaf yaadda'uu, rabbiif maqoo ba'uu irraa dagannee maasiyaaf maqoo ba'uu. Qobaa ka baanuuf har'a rabbiin abbanna rabbiin bakka namni na agarretti rabbii kiyya kadha bakka namni na agarretti rabbiin zaakkaree shaakkaree rabbiin du'aayii wayii wayii kadhadhee waa rabbiin bira kaayyadhaa caalaa bakka namni na agarre barrii kiyya cufadheetan mee sooshaal miidiyaan tiiktookiin maal jedha feesbuukiin maal jedha yuutuubiin maal jedha kana kana tirra irra nuu laafa jaalallee koo tokko nan barrii cufadhee haasa'a. Bakka silaa Rabbii ofiitti ba'anii itti dubbatanii Rabbitti siqan san Rabbitti siqanii Rabbillee nama siqu san dhiibnee zikrii Rabbii lafa keenye bakka biraa daguu biyya duniyaa laa yagurrannakumul hayaatu duniyaa jiruun biyya addunyaa isin hin dagini walaa yagurrannakum billaahil garuur dagamisi warra dagamaa isin hin dagin jedha yaa Rabbi daguu kana keessaa Rabbi nu haa baasu Kanaafuu guyyaa akkanaa kana guyyaa nabiin alayhi ista'idduu limithli haadha maaliin guyyaa kanaa qophaan akhlaaqa haala ofii tolchuu hedduun keenya haala hin qabnu rabbi haala keenya haa tolchu akhlaaqa hin qabnu bareedina akhlaaqa fuulaa miti dubbiin akhlaaqa haala gaaromuu diin rabbii keessatti rabbii ofii siif jecha of gadi qabu rabbiin kiyya na arga rabbiif jecha dubbatu rabbiif jecha deemu rabbiif jecha waa gochuu Rabbii jecha waa obsuu immoo isa kana haala ofii keessatti Rabbi nuuf haa kennu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra deddeebi'ee watazawwaduu sinqeeffadhaa guyyaa akka amma nabiin jedhe kanaaf sinqeeffadhaa alayhi salaatu wassalaam. Fa'inna khayra zaadi taqwa caaltuun sinqii immoo sodaa Rabbiiti sodaa Rabbii sinqeeffadhaa jedha. Caalaan sinqii Caalaan galaa wanni qabatanii Rabbi ofii bira dhaqanu sodaa Rabbiiti. Rabbi sodaa ofii nu haa kennu. Hidaayaa ofii Rabbi nu haa kennu. Ikhlaasa ofii Rabbi nu haa kennu. Iimaana barakaa Rabbi nu haa kennu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أنت الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا ربنا اللهم يا ربنا ويا سيدنا ويا إلهنا يا من أسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك لا إله إلا أنت سبحانك ما شكرناك حق شكرك لا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة نصوحة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة نصوحة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا الموت وأننا ساجد لك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم إنا نعوذ بك من أن يتخبطني الشيطان عند الموت. يا رب هداية كيتي نقنانيس. يا رب هداية كيتي نقنانيس. يا رب هداية كان كيتي نقنانيس. يا رب تقوى كان كيتي نقنانيس. يا رب رضا كان كيتي نقنانيس. يا رب علمي بركة قبل نقنانيس. يا رب قرآن كان كيتي نقنانيس. يا رب قرآن كان كيتي نقنانيس. يا رب صاحب القرآن يا رب نقول. يا رب صاحب القرآن نقول. يا رب حافظ القرآن نقول. يا رب عامل القرآن يا رب نقول. يا رب عامل القرآن، قارئ القرآن، حافظ القرآن، صاحب القرآن يا رب نقول. يا ربي اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. يا رب نما قرآنا الفود من تاسس. يا رب نما قرآنا الفود. يا رب نما قرآنا انجرون سا دنيا في آخرة بريد يا رب نقول. يا رب نما قرآنا انجرون سا دنيا في آخرة بريد يا رب نقول. يا رب ور قرآن كان يا ربي قدري اتقودي يا روك النبي. يا ربي ور أحكام إسا يا ربي وفقم، ور تلاوة إسا وفقم يا ربي نقول. يا ربي تلاوة قرآن نلافس. يا ربي تلاوة إسا نلافس. يا ربي تدلقو نلافس. يا ربي أجري إسا نونجيسن. يا ربي ثواب إسا نونجيسن. يا ربي بركة إسا نونجيسن. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. كن قرآن يا ربي، يا ربي قرآن إسا قرسي إسا كيس جرو كان نونجيسن. يا ربي إسا دوان إسا كيس جرو. يا ربي بركة إسا كيس جرو. يا ربي هداية إسا كيس جرو نونجيسن. يا ربي ور بركة قرآن وفقم، ور هداية قرآن وفقم. يا ربي نتاسس يا ربي الله. وهذا كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. يا ربي ور قرآن الفولم. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. يا ربي ور قرآن الفولم نقول. يا ربي ور قرآن لافف يا ربي نقول. يا ربي ور صاحب صاحب قرآن. يا ربي أك عثمان بن عفان لافف. يا ربي أك عثمان بن عفان جالتشفت. يا ربي أك عثمان بن عفان نتين قدريسا والفوته خليفة رسول ربي بكبوا رسول ربي خليفة ذو الراشدين صدفة إستاسبت يا رب. أنا أمد ربي دي أمني رسول ذات أمني قرآن إسا جالته يا جركين عثمان بن عفان أكاكين آياتك ولما قلنا ما قل يراك أرود أبو متبر عثمان بن عفان نما جرو إسا قوتو قرآن أنجرات نما ألقان توقجت قرآن جزي صدوم من قديم بوسيتو dhaabbatatti sanuu taa'ee hirkatee isinitti hin fakkaatin. Sanuu taa'ee hirkatee isinitti hin fakkaatin. Nama halkan tokkichatti dhaabbata Qur'aana suuraa Baqaraa irraa gadi jalqabee fidee suuratu Naasiin fidee irraa gadi bu'ee halkan tokkichatti dhaabbatatti Qur'aana jii soddomman buusuudha bara Usmaan ibn Affaan. Yaa Rabbi akka isaa laaffifte nuu laaffis. Kun bar tawfiiqa Rabbiitii bar. Tawfiiqa Rabbiitiif nama Rabbiin eeyyame malee nama Rabbiin taasiseef malee hin ta'u bar kun. Ka akkatti namaa laaffisuun, akkanatti ibaadaan namaa laafuun, akkatti salaanni namaa laafuun, akkanatti Qur'aanni namaa laafuun Tawfiqun min Allah, nama Rabbiin tawfiqa toleefi jedhe, nama Rabbiin eeyyameef malee akkuma kanaani miti. Yaa jara keenya, Rabbi tawfiqa isaa nuuf haa godhu, Qur'aana qara'uun nuuf haa laafu, ibaadaa hunda Rabbi nuuf haa laaffisu, halkan dhaabbanni nuuf haa laafu. Arrabni kan keenya zikirii dadhabdee fawdaa maalayaaniidhaaf yeroo keenya gubaa jirru kana, Rabbi arraba kan keenya kana, risaana keenya kana zikirii Rabbiitiin kajiidhe asheete Rabbi nuuf haa godhu. La yazaalu lisaanuka raxban min zikrillah jedhee bar nabiin alayhi salaatu wasalaam. Yaa Rabbi, arraba keenya, lisaana keenya lisaana khayrii dubbatu nu godhi. Bakka silaa waan hin taane maala yaanii fawdaa kalaam Rabbiin jaallanatti yeroo gubaa jirraa bar. Yaa Rabbi, arraba keenya, lisaana keenya arraba zikrii Rabbiitiin, Qur'aanaan, yaa Rabbi, ibaadaa keetiin, da'awaadhaan, yaa Rabbi, leenji'e yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, guyyaa namni arraba isaa waan arrabni isaaf dubbatteef jecha, waan arrabni isaa dubbatteef jecha fuulaan jahannama gad deebi'u jira bar, eh wa innaa lamu'aakhadhuuna limaa natakallama yaa rasuulallah jedhe bar Mu'aadh ibnu Jabal radiyallahu anhu ardaa. Yaa rasuula Rabbii, eh arraba ofii gadi baasee nabiin alayhi salaatu wasalaam ilaa arraba ofii gadi baasee quba isaatiin qabeela, eh ilaa isii kana qabuun sirraa jiraatu jedheen. Gadi baasetti agarsiisee arraba ofii qabee nabiin ilaa isii kana akkan qabe kanatti qabuun sirraa jiraatu jedheen. Yaa Rasuulallah, sila qabamuuf deemnaa waan arrabni keenya dubbattu irraa edaa jedheeni bar. Saklat ummuka yaa Mu'aaz, haati geessi dhabde galaafatamte badde jedheen. Eh? Wahal yakubbu naasu eh? fi nnaari alaa wujuuhim aw alaa manaakhirihim illaa hasaa'idu alsinatihim jedhe bar. Sila namni fuulaan fuulaan jahannamatti bar, miilaanii miti, dugdaanii miti, fuulaan akkana mataadhaan jahannamatti fuula isaatiin, fuula kana akka bajaa qabaa beekaa gaa. Fuula kanatu namni yoo balaan feete dhufte fuula kanarra harka ofii qabataa bar. Ka harki gajaraan irraa ciramaa jiruyyii harki kiyyaa cittu jedhee fuula ofii harka qabataa bar namni. Fuula kanaa tamma kabajaa qaba. Fuula kana eeggata namni, waa hundarra fuula kana sodaataa bar. Nabiin jabeenya waan kanarraa maaliif namni fuulaan, fuula kanaan, adda kanaan, mataa kanaan jahannamatti gadi liccifama jennaan, gadi seensifama, gadi darbama jennaan, haammannaa waan arrabni isaa haammatte, waan arrabni isaa hoomishteen malee jiraa jedhe bar nabiin alayhi salaatu wasalaam. Yaa Rabbi, arraba keenya eegi. Yaa Rabbi, zulmii arrabaarraa najaa nu baasi. Yaa Rabbi, arraba keenya kanaan, arraba keenya isii kanaan namni rahmata godha mallee jedhe nabiin. Isii kanaan illee namni mallee qixaaxii jabaa keessa seenallee jedhe. Arraba keenya arraba isii namni ittiin rahmata godhamu Rabbi nu haa godhu. Arraba Rabbi dubbattee ka malaayikaan khayrii irraa katabuun baay'ifattee, ka ammallee waan khayrii ti nama ajajjaamtu irraa nama dhorgitee, ka Rabbi ofii kadhatte, arraba kanarraa namni nagaa ba'u Rabbi nu haa godhu. Arraba kanarraa nagaa ba'uun, yaa jara keenya, qoosaa miti, qoosaa tokkotti hin yaadina. Wanni zabana keenya irraa kana sakka arrabaa kana nu alaakaa jiru hin jiru. Namni waan dubbatu itti yaadaa hin jiru. Miidiyaa banatuu malee, haasa'uu malee, waan dubbatu kana dura miizanarra kaa'ee ilaalaa hin jiru. Kanaaf nabiin haasibuu anfusakum, lubbuu keessan hisaaba, qabla an tuhaasabu, utuu guyyaan hisaabaa isinitti hin ga'in dura namni waan dubbatu hojii ofii miizanarra kaa'ee ilaaluun gisee tokko tokko barbaachisaadha. Yaa Rabbi, arraba keenyaan nun qabin. Yaa Rabbi, arraba keenyaan nun qabin. Yaa Rabbi, arraba keenya kana mee yaa Rabbi asheeta nu godhi. Asheeta zikiriidhaan ijaarame yaa Rabbi nu godhi. Sirriitti hin dheeressaa jira. Rabbana atinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa adhaaban naar. Ifama guddaa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu Akbar, Maasha Allah, Tabaarakallah. Rabbi isinirraa haa jaallatu, isinillee haa jaallatu, ustaaza keenya kabajamoo qaalii nama. Wajazakumullahu khayraa, jazaan keessan addunyaatti hayaatan xayyibaa, akhiraatti jannatal firdawsi Rabbii waliin nu haa qubsiisu isiniin jenna. Naaf galatoomaa, wayyoomaa isiniin jenna. Akkasuma hawaasni keenya bal'oonillee wajazaakumullahu khayraa, asjalatti wal geessanii kalaama Rabbii keessaniitiif kalaama Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam dhaggeeffachuu kanaan galatoomaa, ulfaadha. Addunyaatti hayaatan xayyibaa, isiniillee aakhiraatti jannatal firdawsiin isin jenna. Allahu akbar. Ustaazoleen gara jalaa jirtan gara gubbaatti ol nu bahaa isiniin jenna. Abuu Maahir keenya ana baga nuuf baga nagaan nuftan, Abuu Rayyaan baga nagaan nuftan, akkasuma Barattoonnii fi barsiisonni hundi keessan ka duraan nu waliin jirtanuuf kan har'a seenaa jirtanullee kanaa dhufu siin jenne. Naaf hin Seenaa bare. wajjin wal qalaa jenna. Hayyee Abuu Maahir yoo bira jiraattan lakkoofsa shaniirra. Abbaa lakkoofsa shaniirra. Takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ustaaz وعليكم Abdulqaadir. السلام ورحمة الله وبركاته. ما أستاذ عبد القادر جدا كون أبو سينا جدا. Ila wallahi إيه bara yeroo ustaaziin amma achi yaamani sila Abdulqaadir Ustaaz Abdulqaadir kam yaaman jennee laalaa turre waytan aadii keessan himuun hin qaba barakallahu fiikum akkana of jijjiiranii deemanii kiyu nama godhuun ima yoo taateef akkasumatti walitti Hey, for dhufna $200, give me a akkasi socket set. jama'aan markaza kana keessatti argamtan ka beekaa ka akkasuma qeerroo ka shamarranii ka asuma akkuma kiyyaa kana abbootii salaamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatu isiniin jedha. Ustaaza keenya amma du'aa nu godhanii ka'an jezaan keessan jennata rabbii haa taatu. Gorsa onnetti nama qabattu akkasuma wallahi qalbii nama seentu namaa gootanii akkuma sanallee waan lubbuu keenya hunda fayyaddu nuu himtanii akkasuma gaa ustaazotiin jala jirtan jala hedduutu jiranii ustaaz Abdulqaadir akka isaan ol ba'an godha. Akkasumatti alhamdulillahi ala ihsaanihi wa shukru lahu ala tawfiiqihi wa imtinaanihi summa salaatu wassalaamu al-atammaani al-akmalaan nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin. فحياكم الله وبياكم وجعل الله الجنة مأواكم isiniin jechaa الحمد لله رب العالمين ربي إسلام ما nuu kennee islaamummaa haada bareedaa rabbi nutti kennee rabbi asitti waliin nu qabe waa tokko kottuudhaan maletti dhahanii duuba goranii nama qajeelchuun maletti rabbiin keenya ofii ofii qajeelchee ka'ee gara diinaa rabbiitti ummata kana hunda rabbi nu qajeelchee alhamdulillahi rabbil aalamiin. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار نعمة ربي لك يا من نعمة آتيا يو لكم نجم اتنبار أنا جينا يو أكو نجم اتنبار وقل إسلاما أنا ويا كيسان كنا ويا ملكي ربي اسمي هتاجسو أكسما دينا ودنيا ربي اسمي ملكيسو ملكي بيا لما ولد ربي اسمي حقبو خرا خيري رتي ربي ولدت ربي اسمي حقبو وقل إسلاما أربع خصال ترفع العبد وأفر gabricha rabbii ol fuute gabricha rabbii jechuun alladhiina aamanuu wa alaa rabbihim yatawakkaluun gabricha rabbii jechuun isaannan amanantu isaannan qur'aana rabbii qur'aana ta'uutti amananii maleekaa hundatti amananii akkasuma ergamoota hundatti amananii isaannan akkasuma booda aakhiraallee eegaa addunyaa kanarratti uumamne aakhiraan illee duuba keenya jira fuuldura keenya jira jedhanii isaannan itti amanan sanatu gabricha rabbiiti. Taan gabricha rabbii osoo ta'u gabricha haqaatii mitinni. Maaliif jennaani waan rabbiin mormee jiru jennaan waan rabbiin lakkisee jiru jennaan gabricha jechuun isaadha haa ta'u uumama keessatti gabricha haa garuu akka gabroowwan mu'mintootaa hin taane rabbii islaamummaa nuu kennuun ulamaa'i gurguddaa nuu kennuun daa'ii babbareedduu kana rabbi nuu kennuun rabbiin nu badhaaseen maal jennaan osoo biraatii bara haala aadaa keenya keessatti mootummaan tokko osoo kaatee waa wahii nama badhaaftee akkana jedhanii waggaa meeqa badaa akkanatti mootummaan sun nu badhaaseemi jedhanii galata isaa galchaa turan. Har'a garuu ni'maa rabbii keenya osoo rabbiin wasaa'ila kana rabbi nuu fiduu baate eessan wal agarra nama meeqaan wal baranne aalima meeqaan walitti dhumne daa'ii meeqaan walitti dhumne warra huffaadha qur'aanaatiin meeqaan walitti dhumne markazoota garaagaraa keessatti rabbii kana nuu taasise dura ni'maa rabbii keenyaa galata galchina alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna. Waa sadii obboleewwan waa afur gabricha rabbii ol fuuti arfan kana narraa qabattanii haguma sana insha Allah dubbadheetan sagantaa nama biraatiif deebisa baarakallahu fiikum. Wanni gabroowwan rabbii ol fuutu sadarkaa sii ol fuutu tokkoffaan beekumsa. Beekumsi darajaa shuhadaa'iidhaan wal si qixxeessa. Guyyaa qiyaamaa ambiyaa wajji si teessisa. Akkasuma Rabbiin kan keenya warra dubbatee suuraa Aala Imraan keessa dubbate keessa warra ilmii jedhee warra beekumsa qaban jedhee Rabbii ofitti aansee jecha isaatti aansee warra akkuma sana immoo ragaa bahanillee warra sana jedhee Rabbiin kan keenya nuu hime. Kana keessa waa afur keessaa ilmiidha. Karaan lammaffaa naamusa qabaatu. Naamusni yoo ilmii akka feete qabaattee naamusni si bira hin jirre wamaa waa tokko ilmiin sun.